Gaaffilee shaakalaa 100 gosa barnoota gadaa qorumsa ministeerii irra dhufuu danda'a jennee yaadnu qabannee isiniif dhiyaanneerra. Maarree isinis YouTube chaanalii keenya Subscribe hunda caalaa irra immoo Like gochuudhaan hanga dhumaatti nu faana tura. Amma kallattiidhumaan gara viidiyichaatti dabarra. Gaaffii lakkoofsa 1. Dameewwan Oromoo lamaan jedhamuun kan beekaman kamii? A. Ittuu fi Hambannaa. B. Sikkoo fi Mandoo. C. Booranaa fi Baarentuu. D. Maccaa fi Tuulamaa. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Booranaa fi Baarentuu kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 2. Giddugala dameewwan Booranaa kan duraa eessatti eegalee? A. Odaa Nabee. B. Odaa Bulluq. C. Madda Walaabuu. D. Odaa Roobaa. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Madda Walaabuu kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 3. Federeeshiniin bulchiinsa gadaa kan jalqabaa kan ta'e kamii? A. Maccaa Tuulamaa. B. Sabboo Gonaa. C. Kontuumaa Daarimuu. D. Raayyaa Asaboo. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Sabboo Gonaa kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 4. Yaa gadaa sabboo gonaa sadan keessaa hangafa kan ta'e kamii? A. Awwaattuu. B. Konnituu. C. Arboora. D. Maattii. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Arboora kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 5. Oromoon damee maccaa wiirtuu isaanii jalqabaa kan hundeeffatan eessatti? A. Odaa Bulluq. B. Odaa Nabee. C. Odaa Bisil. D. Odaa Ullee. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Odaa Bisil kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 6. Gosti Tuulamaa ilmaan sadii qaba. Isaanis A. Daachii, Bachoo, Jillee. B. Daachii, Baabbillee, Obborraa. C. Maattii, Hokkoo, Uraagaa. D. Warra Iluu, warra Baabboo, warra Qaalluu. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Daachii, Bachoo fi Jillee kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 7. Odaan Bulluq giddugala sirna gadaa kan ta'e eenyuu fi? A. Oromoo Baarentuuf. B. Oromoo Maccaaf. C. Oromoo Gujiif. D. Oromoo Booranaaf. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Oromoo Maccaaf kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 8. Higguu Baarreen damee kamiiti? A. Boorana. B. Raayyaa Sabboo. C. Maccaa Tuulamaa. D. Kontuumaa Daarimuu. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Raayyaa Sabboo kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 9. Federeeshinii Kontuumaa Daarimuu maqaa biraa maal jedhamee beekama? A. Boorana. B. Walloo. C. Gujii. D. Arfanqalloo. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Gujii kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 10. Gabala sadan Kontuumaa Daarimuu keessaa hangafa kan ta'e kamii? A. Maattii. B. Hokkuu. C. Uraagaa. D. Hawwaattuu. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Uraagaa kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 11. Odaan seera Kontuumaa Daarimuu jalatti tumamu isa kamii? A. Odaa Roobaa. B. Odaa Garaadoo. C. Mi'ee Bokkoo. D. Odaa Doolaa. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Mi'ee Bokkoo kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 12. Oromoo Gabraa damee gurguddoo kamitti qoodama? A. Maattii fi Hokkoo. C. Jibloo Loosaa. D. Ittuu Hambannaa. C. Ittuu Hambannaa. D. Sikkoo Mandoo. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Jibloo Loosaa kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 13. Damee Baarentuun madda walaabuu irraa fagaatanii cafee mataa isaanii ijaarrachuun federeeshinii uummatan isa kamii? A. Sabboo Gonaa qofa. B. Sikkoo Mandoo, Shanan Walloo, Ittuu Hambannaa fi Arfanqalloo. C. Maccaa Tuulamaa, Raayyaa Asaboo. D. Kontuumaa Daarimuu fi Jibloo Loosoo. Deebii sirrii kan qabatee jiru
Baa sikkoo mandoo shanan walloo ittuu hambannaa fi arfan qalloo kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 14. Wiirtuu sikkoo mandoo kan ta'e isa kamii? A. Odaa bulluq. B. Odaa garaadoo. C. Odaa roobaa. D. Odaa bultum. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Odaa roobaa kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 15. Odaa roobaa jala dhaddachi 21 laga waabee gara bahaatti argamu kan damee isa kamiiti? A. Mandoo. B. Sikkoo. C. Ittuu. D. Hambannaa. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Mandoo kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 16. Manbadhaa jechuun kan beekamu kamii? A. Odaa roobaa jalatti dhaddachoonni waggaa 8 walitti dhufanii taa'u. B. Bakka ijoolleen jiila wal argii gaggeessanidha. C. Bakki jiiltii kuusaa itti gaggeeffamudha. D. Bakka raamni fuudha itti raawwatudha. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Odaa roobaa jalatti dhaddachoonni waggaa 8 walitti dhufanii taa'u kan jedhudha. YouTube chaanalii keenya subscribe, like gochuu hin dagatina. 17. Shanan walloo keessatti kan ramadamu isa kamii? A. Warra baabboo. B. Warra daachii. C. Warra maattii. D. Warra jibloo. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Warra baabboo kan jedhu ta'a. Gaaffii 18. Wiirtuu giddu galeessa walloo kan ta'e kamii? A. Odaa bultum. B. Odaa bulluq. C. Odaa garaadoo. D. Odaa ullee. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Odaa garaadoo kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 19. Wiirtuu ittuu hambannaa kan ta'e odaa bultum sirnaan kan ibsu kamii? A. Wiirtuu giddugala seerri ittuu hambannaa fi arfan qalloo itti tumamudha. B. Bakka abbaan gadaa fiixeen itti taa'udha. C. Bakka jiila muudaa itti gaggeeffamudha. D. Bakka dabballeen maqaa itti baasanidha. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Wiirtuu giddugala seerri ittuu hambannaa fi arfan qalloo itti tumamudha kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 20. Ilmaan arfan qalloo sadan isaanii kan qabatee jiru isa kamii? A. Daachii, bachoo, jiillee. B. Maattii, hokkoo, uragaa. C. Alaa, baabbilee, dagaa, abboorraa. D. Warra iluu, warra heemanoo, warra qaalluu. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Alaa, baabbilee, dagaa, abboorraa kan jedhu ta'a jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 21. Arfan qalloon wiirtuu isaanii kan hundeeffatan eessatti? A. Odaa bululoo. B. Odaa garaadoo. C. Odaa bultum. D. Odaa roobaa. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Odaa bululoo kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 22. Waggaa 8 madda walaabuutti gaggeeffamaa kan turee fi mallattoo tokkummaa Oromoo kan ta'e isa kamii? A. Jiila Irreechaa. B. Jiila Muudaa. C. Jiila Kuusaa. D. Jiila Gadoomojjummaa. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Jiila Muudaa kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 23. Jiilli Muudaa madda walaabuu jaarraa kam keessa addaan citee? A. Jaarraa 18ffaa. B. Jaarraa 19ffaa. C. Jaarraa 17ffaa. D. Jaarraa 20ffaa. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Jaarraa 19ffaa kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 24. Haalli yeroo ammaa federeeshinii gadaa gidduu jiru A. Heeraa fi seera adda addaa qabu. B. Heeraa fi seera dhabuu eegalu. C. Heeraa fi seera wal fakkaatuu fi tokko ta'een bulu. D. Heeraa fi seera addaan bulu. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Heeraa fi seera wal fakkaatuu fi tokko ta'eetiin bulu kan jedhudha. Gaaffii lakkoofsa 25. Ammallee YouTube chaanalii keenya like warri hin goone gochuu hin dagatiin please. Gaaffii lakkoofsa 25. Yaa'a gadaa jechuun maal jechuudha? A. Bakka abbaan gadaan qubatu. B. Seera gadaa barreeffamaa. C. Gareen jiila gadoomaa gaggeessuudhaaf ardaa jiilaa irraa wal faana godaanan. D. Gareen ijoollee jiila qopheessuu. Deebii sirrii kan qabatee jiru
Caa gareedhaan jiila gadooma gaggeessuudhaaf ardaa jiilaa irra wal faana godaanan yookaan immoo qubatan kan jedhudha jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 26. Fakkeenyota yaa'a gadaa kan ta'e kamii? A. Yaa'a raabaa, yaa'a doorii, yaa'a gadaa. B. Yaa'a maccaa, yaa'a tuulamaa, yaa'a booranaa. C. Yaa'a siikoo, yaa'a mandoo, yaa'a walloo. D. Yaa'a ittuu, yaa'a hambannaa, yaa'a qalloo. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Yaa'a raabaa, yaa'a doorii fi yaa'a gadaa kan jedhudha. Gulantaadhaan kan gaggeeffamudha. Gaaffii lakkoofsa 27. Yaa'a gadaa booranaa sadan isaan kamii? A. Uraagaa, Maattii, Hukkoo. B. Arboora, Hawwaaxxuu, Konnituu. C. Daachii, Bachoo, Jiillee. D. Maattii, Hokkoo, Uraagaa. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Arboora, Hawwaaxxuu, Konnittuu kan jedhu ta'a jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 28. Yaa'a gadaa booranaa keessaa hangafaan kan aangoo waliigalaa qabatu isa kamii? A. Yaa'a arbooraa. B. Yaa'a hawwaaxxuu. C. Yaa'a konnittuu. D. Yaa'a hukkoo. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Yaa'a arbooraa kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 29. Yaa'a hawwaaxxuun daangaa booranaa irraa garamitti qubate? A. Gara kaabaa. B. Gara bahaa. C. Gara kibbaa. D. Gara dhihaa. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Gara kaabaa kan jedhu ta'a. Yaa'a hawwaaxxuun daangaa booranaa irraatii gara kaabaatti qubateetudha kan inni argamu. Gaaffii lakkoofsa 30. Hayyoota yaa'a gadaa booranaa kanneen ta'an kamii? A. Hayyuu sikkoo fi hayyuu mandoo. B. Hayyuu gabraa fi hayyuu meendhichaa. C. Hayyuu ittuu fi hayyuu hambannaa. D. Hayyuu maccaa fi hayyuu tuulamaa. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Hayyuu gabraa fi hayyuu meendhichaa kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 31. Aduulota hayyuu garbaa kan ta'e kamii? A. Aduulota hawwaaxxuu fi konnituu. B. Aduulota arbooraa. C. Aduulota walloo. D. Aduulota gujii. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Aduulota arbooraa kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 32. Yaa'a gadaa gujii yookaan gabalaa sadan kan qabatee jiru isa kamii? A. Arboora, hawwaaxxuu, konnittuu. B. Daachii, bachoo, jiillee. C. Uraagaa, maatii, hokkoo. C. Sikkoo, mandoo, walloo. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Uraagaa, maatii fi hokkoo kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 33. Yaa'a gadaa gujii keessaa hangafni isa kamii? A. Uraagaa. B. Maattii. C. Hokkoo. D. Hawwaaxxuu. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Uraagaa kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 34. Gahee yaa'a gadaa keessaa tokko A. Muuda gochuu. B. Rakkoolee ciccimoo nageenya naannoo irratti mari'achuudhaan jajjaba dabarsuu. C. Finfinnee fi naannawaa ishee bulchuu. D. Dargaggoota qindeessuudhaan waraanatti bobbaasuu kan jedhudha. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Rakkoolee ciccimoo nageenya naannoo irratti mari'achuudhaan ajaja dabarsuu kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 35. Nagaa biyyaa eeguuf gaheen yaa'a gadaa maaliin milkaa'a? A. Baallee dabarsuun. B. Seerota gumiin labsamanii fi seerota aadaa hojii irra oolchuudhaan. C. Diina waraanuun. D. Qabeenya walitti qabuun. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Seerota gumiin labsamanii fi seerota aadaa hojii irra oolchuudhaan kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 36. Dhimma kunuunsaa hara eelaa fi madda bishaanii to'achuun gahee eenyuuti? A. Gumiin qajeelchuu. B. Dhimmoota qabeenyaa to'achuu. C. Rakkoolee furuu. D. Ajaja dabarsuu. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Dhimmoota qabeenyaan to'achuu kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 7. Yaa'a gadaa waldhabdee lafa dheedaatti seeraan ala fayyadamuun dhufu kan furu kamii?
A. Gahee rakkoolee hin furaminiif furmaata xumuraa kennuu keessaa. B. Gahee nama eeguu keessaa. C. Gahee gumii hoogganuu keessaa. C. Gahee ajaja dabarsuu keessaa. Rakkoo kana kan furuu danda'u A. Gahee rakkoolee hin furamaniin furmaata xumuraa kennuu kan jedhu ta'a jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 38. Yeroo gumiin taa'u sirnaa fi nageenya isaa kabachiisuun kan qajeelchu eenyu? A. Abbaan gadaa yaa'a isaa waliin. B. Yaa'a garbaa qofa. C. Aduulota qofa. D. Makkaloota qofa. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Abbaan gadaa yaa'a isaa waliitiin kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 39. Hojiileen abbaa gadaa fi yaa'a gadaa aangoo qaban waggaa 4 booda eenyuun madaalamu? A. Gumiidhaan. B. Aduulotaan. C. Hayyootaan. D. Uummata waliigalaatiin. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Gumiidhaan kan jedhudha. Waggaa 4 booda gara aangootti dhufanii aangawoota sana kan madaalu gumiidha. Gaaffii lakkoofsa 40. Kan yaa'i gadaa irraa of qusachuu qabu kamii? A. Daa'imman barsiisuu. B. Hannaa fi loogii fuudha aadmalee raawwachuu. C. Nagaa biyyaa kabajuu. D. Gumiitti himuu. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Hannaa fi loogii fuudha aadmalee raawwachuu kan jedhu ta'a. Kanarraatii of qusachuu qaba yaa'i gadaa tokko. Gaaffii lakkoofsa 41. Himni ardaalee jiilaa sirnaan ibsu isa kamii? A. Iddoo yaa'a gadaa adda addaa itti wal gahuudhaan mari'atudha. B. Mana barumsaa dabballeedha. C. Bakka abbaa gadaan qubatudha. C. Bakka qorichi itti godhamudha. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Iddoo yaa'a gadaa adda addaa itti wal gahanii mari'atanidha kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 42. Ardaaleen jiilaa maaliif oolu? A. Bakka seerri itti fooyya'uu fi lallabamudha. B. Bakka jiilonni adda addaa itti gaggeeffamanidha. C. Bakka walitti dhufeenyi uummataa itti uumamudha. D. Hunduu deebiidha. Deebii sirrii kan qabatee jiru D. Hunduu deebiidha kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 43. Ardaaleen jiilaa sirna gadaa bakka hedduutti laafee ture. Haalli kun maal agarsiisa? A. Sirni gadaa bakka tokko tokko qofaatti gaggeeffamaa ture. B. Sirni gadaa naannoo baay'ee keessatti faayaadha. C. Sirni gadaa bara duraanii dhaabbataa ture. C. Sirni gadaa har'a qofaa uumame. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Sirni gadaa naannoo baay'ee keessatti faayaa dhufe kan jedhudha. Gaaffii lakkoofsa 44. Ardaan jiilaa Nuuraa Boorana keessatti maaliif gargaara? A. Bakka jiila muudaa itti gaggeeffamudha. B. Bakka abbaan gadaa itti filatamudha. C. Bakka maqbaasa dabballeen itti gaggeeffamudha. D. Bakka raamni fuudha itti gaggeessudha. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Bakka maqbaasni dabballee itti gaggeeffamudha kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 45. Ardaa jiila gaayyoo jechi ibsu isa kamii? A. Bakka gumiin waggaa 8 itti taa'uun seerri tumamudha. C. Bakka ijoolleen gaammee jiil wal argee itti gaggeessanidha. C. Bakka jiilti kuusaa itti gaggeeffamtudha. D. A fi B kan jedhudha. Deebii sirrii kan qabatee jiru D. A fi B dha. Gaaffii lakkoofsa 46. Ardaan jiilaa Arraabbee Boorana keessatti maaliif oola? A. Bakka maqbaasa dabballeedha. B. Bakka raamni fuudhudha. C. Bakka jiilti kuusni malbadhaa naqachuun itti gaggeeffamudha. C. Bakka gadamoojjummaadha. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Bakka jiilti kuusaa maldaa naqachuun itti gaggeeffamudha kan jedhudha. Gaaffii lakkoofsa 47. Ardaan jiilaa gaaguraan maaliif oola? A. Bakka dabballee maqbaasaan.
B. Bakka raamni fuudha itti raawwatu. C. Bakka ijoolleen gaammee wal argan. D. Bakka gumiin taa'u. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Bakka raamni fuudha itti raawwatudha kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 48. Faayidaa ardaan jiilaa dooyyoo kan ta'e kamii? A. Bakka raamni fuudha raawwatudha. B. Bakka dooriin daannisaa itti muratudha. C. Bakka jiila muudaadha. D. Bakka maqbaasii dabballeedha. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Bakka dooriin daannisaa itti muratu kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 49. Ardaa jiilaa badhaasaa bakka ardaa jiilaa maaliiti? A. Bakka abbaan gadaa itti filatamudha. B. Bakka abbootiin gadaa baallii itti walitti dabarsanidha. C. Bakka dooriin daannisaa itti muratudha. D. Bakka gumiin taa'udha. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Bakka abbootiin gadaa baallii itti walitti dabarsanidha. Bakka kanatti aangoo walirraa fudhatu jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 50ffaa. Ardoot ardaa jiila maaliiti? A. Bakka jiilli gadammoojjummaa itti gaggeeffamudha. B. Bakka dabballeen maqbaasanidha. C. Bakka abbaan gadaa itti godaanudha. D. A fi B'n deebiidha jedha. Deebii sirrii kan qabatee jiru D. A fi C hunda kan jedhu. Gaaffii lakkoofsa 51. Mee bokkoon ardaa jiilaa eenyuuti? A. Kan Oromoo Booranaati. B. Kan Oromoo Gujiiti. C. Kan Oromoo Maccaadha. D. Kan Oromoo Wallooti. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Kan Oromoo Gujiiti kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 52. Mee bokkoon eessatti argama? A. Godina Walloo. B. Godina Gujii aanaa Annaa Sorraa. C. Godina Maccaa. D. Godina Booranaa. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Godina Gujii aanaa Annaa Sorraa kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 53. Sirna gadaa keessatti gahee seera baasuu, labsuu, fooyyessuu kan eenyudha? A. Kan yaa'a gadaadha. B. Kan gumiidha. C. Kan duulotaadha. D. Kan hayyootaadha. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Kan gumiidha kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 54. Booranatti abbaa gadaa fiixee kan ta'u kamii? A. Hayyuu gadaa. B. Abbaa bokkuu. C. Yaa'a arbooraa. D. Abbaa muudaa. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Yaa'a arbooraa kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 55. Odaan bultuun gidduu gala federeeshinii kamiiti? A. Maccaatuu Lamaa. B. Sabboo Gonaa. C. Sikkoo Mandoo. D. Ittuu Hambannaa fi Arfan Qalloo. Deebii sirrii kan qabatee jiru D. Ittuu Hambannaa fi Arfan Qalloo kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 56. Eenyutu ardaa areeroo keessa qubata? A. Abbaa gadaa fiixee yookaan yaa'a arbooraa. B. Hayyuu garbaa. C. Abbaa bokkuu. D. Makkaloota. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Abbaa gadaa fiixee yookaan immoo yaa'a arbooraa kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 57. Hayyuun meendichaa aduulota kamiiti? A. Aduulota arbooraadha. B. Aduulota hawwaxxoo fi konnituudha. C. Aduulota walloodha. D. Aduulota gujiidha. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Aduulota hawwaxxoo fi konnituu kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 58. Kamtu damee baarentuu jalatti hin bulu? A. Sikkoo Mandoo. B. Sabboo Gonaa. C. Shanan Walloo. D. Ittuu Hambannaa. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Sabboo Gonaa kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 59. Gosa Booranaa kamtu yaa'a sadan arboora, hawwaxxoo fi konnituun bulaa? A. Sabboo Gonaa. B. Maccaatuu Lamaa. C. Raayyaa Saboo. D. Kontoo Madaarimuu. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Sabboo Gonaa kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 60.
Seerri gadaa uummata kamiif bulchiinsa, nagaa fi walqixxummaa hawwaa? A. Oromoo qofaaf. B. Oromoo fi Somaaliif. C. Uummata Oromoo fi ollaa isaaf. D. Gosa tokkichaaf. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Uummata Oromoo fi ollaa isaaf kan jedhudha. Gaaffii lakkoofsa 61. Kamtu wiirtuu giddugaleessa sirna gadaa Oromoo waliigalaa ture? A. Madda Walaabuu. B. Odaa Nabee. C. Odaa Bulluq. D. Odaa Roobaa. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Madda Walaabuu kan jedhu ta'a. Gaaffii 62. Odaan Nabee giddugala sirna gadaa kan ta'e eenyuu fi? A. Oromoo Gujiif. B. Oromoo Tuulamaa fi Maccaaf. C. Oromoo Booranaaf. D. Oromoo Walloof. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Oromoo Tuulamaa fi Maccaaf kan jedhudha. Gaaffii lakkoofsa 63. Damee Booranaa irraa kan ka'e kan qubsummaa gara Wallaggaa, Jimmaa fi Iluu Abbaa Booritti babal'ate kamii? A. Maccaa Tuulamaa. B. Kontuu Madaarimuu. D. Raayyaa Asabboo. D. Sikkoo Mandoo. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Maccaa Tuulamaa kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 64. Oromoon Maccaa wiirtuu jalqaba Odaa Nabee irraa fagaatee kan hundeeffate kamii? A. Odaa Bulluq. B. Odaa Bisil. C. Odaa Roobaa. D. Odaa Garaadoo. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Odaa Bisil kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 65. Oromoon Maccaa caffee isaa Odaa Bulluq jalatti wiirtuulee kam ijaarrate? A. Odaa Hullee, Jimmaa, Odaa Doogii, Iluu Abbaa Boor. B. Wiirtuu Tulluu Walal, Odaa Sabcalliyaa, Wallaggaa. C. Odaa Gudayyaa, D. Hunda. Deebii sirrii kan qabatee jiru D. Hunda. Ishee asiitii qofattu kana akkan jirreetti ilaala. Gaaffii 66. Gosni Oromoo Igguu Baarree jedhamu damee kam keessatti ramadama? A. Raayyaa Asabboo. B. Kontuu Madaarimuu. C. Maccaa Tuulamaa. D. Sabboo Goonaa. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Raayyaa Asabboo kan jedhu ta'a. Gaaffii 67. Oromoon Gabraa damee kamiiti? A. Booranaa. B. Baarentuu. C. Arsii. D. Madda Walaabuu. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Booranaa kan jedhu ta'a. Damee Booranaa. Gaaffii lakkoofsa 68. Seerri gadaa yeroo murtee dabarsu waan inni itti xiyyeeffatu kamii? A. Aduulota qofa. B. Maatii abbaa qofa. C. Haala walqixxummaa, nagaa fi kabajaa. D. Dhiiga qofa. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Haala walqixxummaa uummataa, nagaa fi kabaja hawaasaa irratti kan xiyyeeffatudha. Gaaffii 69. Kaayyoo manbadhaa yookaan Odaa Roobaa keessatti taa'amu isa kamii? A. Seera tumuu, fooyyessuu fi dabaluu. C. Waldhabdee gurguddoo furuu. C. Nageenya walitti qabuu. D. Hunda. Deebii sirrii kan qabatee jiru D. Hunda kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 70. Dameen Walloo qubsummaan gara kaaba Itoophiyaatti deemuudhaan caffee isaa hundeeffate isa kamii? A. Odaa Roobaa. B. Odaa Garaadoo. C. Odaa Bultuum. D. Odaa Bulluloo. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Odaa Garaadoo kan jedhu Wallootti kan argamudha. Gaaffii lakkoofsa 71. Ittuu Hambannaa fi Arfan Qalloo caffee gidduu galaa waliin qaban kamii? A. Odaa Roobaa. B. Odaa Bultuum. C. Odaa Bulluq. D. Odaa Garaadoo. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Odaa Bultuum kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 72. Arfan Qalloo ilmaan 4 qaba. Isaan keessaa tokko kan ta'e kamii? A. Obborraa. B. Jiillee. C. Hokkoo. D. Heemanoo. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Obborraa kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 73. Uummanni Oromoo sababa qubsummaatiin caffee tokko waliin buluun rakkoo ta'aa dhufe. Kanaaf furmaata kan ta'u kamii? A. Qubsummaa jiranitti gurmaa'anii caffee ofii hundeeffachuu jalqaban.
Baa lamaan addaan buluu eegalan. Caa sirna gadaa dhiisan. Daa Itoophiyaa waliin walitti makuu eegalan. Deebii sirrii kan qabatee jiru qubsummaa jiranitti gurmaa'uun caffee ofii hundeeffachuu jalqaban kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 74. Jiilli muudaa madda walaabuu kan dhaabbate A. Gidduutti walitti dhufeenya saba uumuudha. B. Seera gadaa tokkoon akka bulaniif. C. Qabeenya walitti qabu qofa. D. A fi B kan jedhudha. Deebii sirrii kan qabatee jiru D. A fi B kan jedhudha. Gaaffii 75. Haala yeroo ammaa sirni gadaa keessa jiru kan ibsu isa kamii? A. Dhaabbataa ture. B. Gaggeeffamaa jira garuu bakkoota muraasatti. C. Dhaabameera. D. Itoophiyaa maratti dhaabbateera. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Gaggeeffamaa jira garuu bakkoota muraasatti kan jedhudha. Kanneen akka Maccaa keessatti haalli sirna gadaa baay'ee dadhabeetudha kan inni jiru. Gaaffii 76. Ardaaleen jiilaa sirna gadaa keessatti A. Bakka fageenya qofa. B. Bakka seera jiilaa fi gorsaati. C. Bakka waraanaa qofa. D. Bakka maatii qofa. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Bakka seeraa jiilaa fi gorsaa kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 77. Dhaddacha 20 kan jedhu maal agarsiisa? A. Bakka tumaa qaama hawaasa gadaa. B. Bakka qorichaa. C. Bakka maqbaasa dabballee. D. Bakka bishaan daakamu. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Bakka tumaa yookaan immoo qaama hawaasa gadaa kan jedhu ta'a. Gaaffii 78. Odaa roobaa jala dhaddacha 20 keessaa 11 laga waabeen gara bahaatti argamu. Kun damee isa kamiiti? A. Mandoo. B. Sikkooti. C. Ittuu. D. Hambannaa. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Sikkoo kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 79. Yaa'a gadaa keessatti filannoon hayyootaa A. Abbaa gadaan filatama. B. Gosoota gurguddoo irraa lakkoofsaan walqixa ta'aniin filatamu. C. Makkalootaan filatamu. D. Gumii tokko qofaan filatamu. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Gosoota gurguddoo irraa lakkoofsaan walqixa ta'aniin filatama kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 80. Gahee yaa'a gadaa keessaa tokko kan ta'e A. Nagaa eeguudha. B. Gumiin qajeelchuudha. C. Ajaja dabarsuudha. D. Qabeenya to'achuudha. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Ajaja dabarsuudha kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 81. Yaa'a gadaa nagaa biyyaa maaliin mirkaneessaa? A. Waraanaan. B. Baallii fuudhuun. C. Seerota gumiin labsamanii fi aadaa hojiirra oolchuun. D. Qabeenyaan. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Seerota gumiin labsamanii fi aadaa hojiirra oolchuudhaan kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 82. Nama seera madda bishaanii yookaan hara eelaa hin kabajne irratti murtoo eenyutu dabarsaa? A. Abbaa bokkuu. B. Yaa'a gadaa. C. Gumii. D. Hayyoota. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Yaa'a gadaa kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 83. Yeroo gumiin taa'u sirna isaa kan kabachiisuu fi qajeelchu eenyu? A. Abbaan gadaa yaa'a isaa waliin. B. Hayyuu gabraa. C. Aduulota. D. Makkaloota. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Abbaan gadaa hayyoota isaa waliin kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 84. Wanta yaa'a gadaa irraa of qusachuu qabu kamii? A. Nagaa eeguu. B. Diinagdee to'achuu. C. Fuudha admalee raawwachuu. D. Gumiitti himuu. Deebii sirrii kan ta'e C. Fuudha admalee raawwachuu irraatii of eeguu qaba jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 85. Ardaaleen jiilaa sirna gadaa wajjin maaliin wal qabata? A. Hunda dureewwanii. B. Bakka ganda qofa. C. Bakka diina waraanu qofa. C. Bakka qoricha qofa.
Deebii sirrii kan qabatee jiru adda dureewwan yookaan hunda dureewwaniin kan jedhu ta'a jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 86. Ardaaleen jilaa yeroo ammaa sadarkaa maaliirra jiru? A. Hunduu tajaajilaa jiru. B. Muraasni haaromfamanii jilli itti gaggeeffamaa jira. C. Hundi dhaabameera. D. Itoophiyaan hunduu cabsiteetti. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Muraasni haaromfamanii jilli itti gaggeeffamaa jira kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 87. Ardaalee jilaa gaayyoon Boorana keessatti maaliif oola? A. Bakka gumiin taa'udha. B. Bakka ijoolleen gaammee wal arganidha. C. Bakka seerri fooyya'udha. D. Hunda dureewwan yookaan immoo adda dureewwan. Deebii sirrii kan qabatee jiru D. Hunda dureewwan yookaan immoo bakka wanti hundi itti raawwatu jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 88. Ardaan jilaa Boorana keessatti bakka raamni fuudha itti gaggeeffatu isa kamii? A. Nuuraa. B. Arrabbee. C. Gaagura. D. Ardoota. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Gaaguraa kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 89. Ardaalee jilaa Booranaa keessaa bakka abbootiin gadaa baallii itti walitti dabarsan eessa? A. Badhaasa. B. Dooyyoo. C. Ardoota. D. Gaagura. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Badhaasaa kan jedhu ta'a. Gaaffii 90. Ardaalee jilaa Booranaa keessaa bakka gadamoojjummaan itti gaggeeffamu isa kamii? A. Ardoota. B. Gaagura. C. Dooyyoo. D. Nuuraa. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Ardoota kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 91. Mi'ee bokkuu ardaa jilaa maaliif ooludha? A. Bakka seera kontumaan daarimuu yookaan gujiin itti tumamudha. B. Bakka guddina sirni gadaa itti gaggeeffamudha. C. Bakka uummata walitti fidudha. D. Hunda dureewwan. Deebii sirrii kan qabatee jiru D. Hunda dureewwan kan jedhu. Gaaffii lakkoofsa 92. Bu'uura sirna gadaa keessaa tokko kan ta'e kamii? A. Aangoon abbaa gadaa tokko qofaaf ooluu. B. Qoodinsa aangoo fi gahee qabaachuu. C. Aangoon kan dhiigaan qofaan darbu ta'uu. D. Qabeenyaan aangoo argachuu. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Qoodinsi aangoo fi gahee jiraachuu kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 93. Sirna gadaa keessatti gahee adda addaa qoodachuun maaliif barbaachisaa? A. Bulchiinsa sirnawaa walqixaa fi mirga kabajuu uumuu. B. Waraana lafaa uumuu. D. Maatii guddisuu. D. Diina waraanaaf qophii gochuu. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Bulchiinsa sirnawaa walqixaa fi mirga namaa kabaja uumuu kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 94. Ayyaanni muudaa waggaa 8 gaggeeffamaa ture maaliif? A. Nagaa eeguuf. B. Tokkummaa Oromoo fi seera gadaa kabachiisuuf. C. Qabeenya walitti qabuuf. D. Diina waraanuuf. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Tokkummaa Oromoo fi seera gadaa jajjabeessuuf kan jedhu ta'a yookaan immoo qajeelchuuf. Gaaffii lakkoofsa 95. Jilli muudaa jaarraa 19ffaa keessa maaliin dhabame? A. Sababa waraanaatiin. B. Sababa gita bittaa yeroo sanaatiin. C. Sababa roobaatiin. D. Sababa uummanni addaan cite. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Sababa gita bittaa yeroo sanaatiin kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 96. Wiirtuu jechuun sirna gadaa keessatti maal jechuudha? A. Bakka abbaan gadaan qubatu. B. Bakka yookiin iddoo sirni gadaan gaggeeffamu. C. Bakka qorichaa. D. Bakka maqbaasa dabballee. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Bakka yookaan iddoo sirni gadaan itti gaggeeffamu kan jedhudha. Gaaffii 97. Oromoon damee lama Booranaa fi Baarentuun
Kan bulchiinsa gadaa tokkoon bulaa turan yoomi? A. Jaarraa 17ffaa keessa. B. Jaarraa 18ffaa keessa. C. Jaarraa 16ffaan dura. D. Jaarraa 19ffaa keessa. Deebii sirrii kan qabatee jiru. C. Jaarraa 16ffaan dura kan jedhudha. Gaaffii 98. Jaarraa 16ffaa keessa dameen baarentuu qubannaan fagaatee caffee mataa isaanii ijaarrachuun federeeshinii uummataan kamii? A. Sikkoo Mandoo. B. Sabboo Gonaa. C. Kontumaa Daarimuu. D. Maccaa Tuulamaa. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Sikkoo Mandoo kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 99. Maaliif Oromoon damee Booranaa madda walaabuu irraa fagaatanii caffee mataa isaanii ijaarratanii? A. Sababa diinaan du'anii. B. Sababa rooba hin jirreef. C. Sababa qubsummaa fi babal'ifannaaf. D. Sababa seeraan ala turaniif. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Sababa qubsummaa fi babal'ifachuudhaaf kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 100. Yaa'a gadaa Booranaa keessatti yaa'i kontumaa jedhamuun kan beekamu kamii? A. Yaa'a Awwaaxxoo fi Konnituu. B. Yaa'a Arbooraa. C. Yaa'a Gujii. D. Yaa'a Walloo. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Yaa'a Awwaaxxoo fi Konnituu kan jedhudha. Hanga yoonaatti nu faana turtanii YouTube chaanaalii keenya subscribe, like, share hin goone yoo ta'e gochuu hin dagatinaa. Hanga mata duree biraa qabannee walitti deebinutti nagaan tura. Bye bye.